Jaarsisii kana gammachiisuu waan jedhamu keessa isii hin jiru bakka. Yeroo inni kaasa taljii waa'ee dhalaa Arsii fi waa'ee dhalaa ganda biraa maalii dubbannee maal talji taljiin dhalaan takka takka hunda keessaa Hin jiru talji dhalaan maal. Taljii wallahi dhalaan taljii hin jiru yoo jettan mee as baasa aboo yaa akidha wanta siree irra fi Subhaanallah. Wallahi abbaa yaddi manaa isiitu fi nama. tokko hin jiru. Zabiba. Lakkii dhugaa Ani inni bakka dhalaan kanatti taljii Zabiba. jiru ani kan waan si dhaggeeffadha taljeessisani dhiira taljii jiraate malee. waan si taljeessisani maal dhabdee taljii taate laal taljii miti laale waan tokko jira ufumaa yookaan akka taljii taatu taasiftee waan sirraa barbaaddu dhabdee yookaan taljii taate taatari anarra maaltu jira hanqinni maaliif taljooftee yookaan anatu itti taljaa'e moo dhugamaan moo isimatu uumamaan No, taljii no, hin jirtu. Sababu ka jedhu dhaggeeffadhu hin jirtu hin jedhin. Irraallee Ana waan hin jirtu hin jedhin hin jirtu. Maaliif hin jirre ba'a? Qaamni namaa Sirrii jirti moo? qaamni Laal Waan egaa hin beektu jirtu. akkatti si. Yoo jiraatte sun rakkina yookaan dhuunfaati rakkina uumamaa yoo qabaatte uumamaan rakkina Uumamaa miti taljummaa bar. yoo qabaatte Uumamaa miti. Yoo na bas yeroodhaan buu hin barbaadetti galleef isin jechuu sun. Dhukkuba himatti yeroo inni barbaadetti dadhabbii himatti abbaan manaa ishii sun ka gara alaa laaluun eessa hafa ala laala Sun jiruun ka hin biraa galleef barbaada saala kun keessa. kun sun jiruun hin galleef gaa jiruttu seenuu hin qabdu turte jalqaba sun jiruun hin galleef jechuudha sun san taanaan inni tokkoffaan ka ala laalchisu isa kana ka masaanuus barbaachisu waan akkanaa kana ta'uu hin hubanne jechuu dura kana yoo hubattee kana yoo sirreessitee fi daandiin banaadha. Fardi ammoo akkuma abbaan itti leenjifate waan reefuu abdii ukkumee jedhallee ammoo waan hormaataa tarii yookaan anarra moo isinirra ka'ee dhufanallee eega qormaatamee adda baafatamee booda masaanuu irratti barbaaduun wanni akkas akkasii sunillee san dhufa yookaan isii qofaa miti rakkoo akka qabu anillee rakkoo qabaa ka'ee sanillee olaalamee eega irra gaamee booda furmaata deemama. Kanaan alatti akkanumaan gaagaman uuminaa warri masaanuu barbaadanillee dura takka fuudhaati warri fuunullee takka hafuunu takkaan san yoo rakkoo hunduttuumte ta biraa barbaadanna. Inni irra baay'inaan osoo takka hin qabaanne lamaa baay'inaa bargariin tokko tokko. Akkas akkan taane itti yaaduun dirqama jira kenna. Ana waarkiyya beektaa bakka takkatti bakka abdiin taljii jedhu kana bakka namni itti sirreeffachuu qabu. Taljii jechuun dirqama argiteerta hiika san qofatti hiikuudhaan tari ammootu eebbi yookaan Akkasitti. Akkuma abbaan itti hiikkate abdiin wanni jedheefi argiteerta yoo fedhii jaarsaa yeroo argiteerta jaarsi barbaadutti akkuma abdiin jedhe yookaan ammootu jaarsi sireedhuma qofa irratti miti jaartii isaa ka barbaadachuu danda'u. Jedhame. Waan tokko ustaazonni illee ulamaa illee ka waan kana gabaasanii himan. Jaartiin takka jaarsa isaatiif of bareechuu, of miidhagsuu, dhiqachuu, urgaahuu danda'uu qabdi. Yoo kanan goone ta'e jechi taljii jedhamu tarii garasitti hiikamuu fa'aa danda'a. Yeroo siree gubbaa dhuftu haawwanni teenna beekaa jiran waan tokkoof duuballee deebinee haa yaadannu. Haawwanni teenna abboonni keenna haawwanni teenna maalirra turan? Waytii dhiifama rabbii isaanitti rabbi isaanitti araaramu warra gara fuula rabbii deeman rabbi umrii isaanii haa dheeressu warra umriin jiran isaan xiqqeessuuf yookaan isaan wanti jechuuf osoo hin taane Jaarsisii kana gammachiisuu waan jedhamu keessa isii hin jiru bakka. Yeroo inni kaasa taljii waa'ee dhalaa Arsii fi waa'ee dhalaa ganda biraa maalii dubbannee maal talji taljiin dhalaan takka takka hunda Hin keessaa jiru talji dhalaan maal. taljii wallahi dhalaan taljii hin jiru yoo jettan mee as baasa aboo yaa akidha wanta siree irra fi Subhaanallah. abbaa Wallahi yaddi manaa fi isiitu nama. tokko hin jiru. Zabiba. Lakkii dhugaa Ani inni bakka dhalaan kanatti Zabiba. jiru ani kan waan si dhaggeeffadha taljeessisani dhiira taljii jiraate malee. waan si taljeessisani maal dhabdee taljii taate laal taljii miti laale waan tokko jira ufumaa yookaan akka taljii taatu taasiftee waan sirraa barbaaddu dhabdee yookaan taljii taate taatari anarra maaltu jira hanqinni maaliif taljooftee yookaan anatu itti taljaa'e moo dhugamaan moo isimatu uumamaan No, taljii no, hin jirtu. Sababu ka jedhu dhaggeeffadhu hin jirtu hin jedhin. Irraallee Ana waan hin jirtu hin jedhin hin jirtu. Maaliif hin jirre ba'a? Qaamni namaa Sirrii jirti moo? Laal Waan egaa hin beektu jirtu. akkatti si. Yoo jiraatte sun rakkina yookaan dhuunfaati rakkina uumamaa yoo qabaatte uumamaan rakkina Uumamaa miti taljummaa bar. yoo qabaatte Uumamaa miti. Yoo na bas yeroodhaan buu hin barbaadetti galleef isin jechuu sun. Dhukkuba himatti yeroo inni barbaadetti dadhabbii himatti abbaan manaa ishii sun ka gara alaa laaluun eessa hafa ala laala Sun jiruun ka hin biraa galleef barbaada saala kun keessa. kun sun jiruun hin galleef gaa jiruttu seenuu hin qabdu turte jalqaba sun jiruun hin galleef jechuudha sun san taanaan inni tokkoffaan ka ala laalchisu isa kana ka masaanuus barbaachisu waan akkanaa kana ta'uu hin hubanne jechuu dura kana yoo hubattee kana yoo sirreessitee fi Daandiin banaadha. Fardi ammoo akkuma abbaan itti leenjifate. Waan reefuu Abdii Ukkumee jedhallee ammoo waan hormaataa tarii yookaan anarra moo isinirra ka'ee kanallee eega qormaatamee adda baafatamee booda masaanuu irratti barbaaduun wanni akkas akkasii sunillee san dhufa. Yookaan isii qofaa miti rakkoo akka qabu, anillee rakkoo qabaa ka'ee sanillee ulaalamee eega irra gaamee booda furmaata deemama. Kanaan alatti akkanumaan gaagaman uuminaa warri masaanuu barbaadanillee dura takka fuudhaati, warri fuunullee takka haa fuunu, takkaan san yoo rakkoo hunduttuumte ta biraa barbaadanna. Inni irra baay'inaan osoo takka hin qabaanne lamaa baay'ina bargariin tokko tokko. Akkas akkan taane itti yaaduun dirqama jira kenna. Ana waarkiyya beektaa, bakka takkatti bakka Abdiin taljii jedhu kana, bakka namni itti sirreeffachuu qabu, taljii jechuun dirqama argiteerta hiika san qofatti hiikuudhaan tari ammootu eebbi yookaan Akkasitti. akkuma abbaan itti hiikkate. Abdiin wanni jedheefi argiteerta yoo fedhii jaarsaa yeroo argiteerta jaarsi barbaadutti akkuma Abdiin jedhe, yookaan ammootu jaarsi sireedhuma qofa irratti miti jaartii isaa ka barbaadachuu danda'u. Kanaan waan tokko ustaazonni illee ulamaa illee ka waan kana dabaasanii himan. Jaartiin takka jaarsa isaatiif of bareechuu, of miidhagsuu, dhiqachuu, urgaahuu danda'uu qabdi. Yoo kanan goone ta'e jechi taljii jedhamu tarii garasitti hiikamuu fa'aa danda'a. Yeroo siree gubbaa dhuftu haawwanni teenna beekaa jiran waan tokkoof duuballee deebinee haa yaadannu. Haawwanni teenna, abboonni keenna, haawwanni teenna maalirra turan? Waytii dhiifama Rabbii isaanitti Rabbi isaanitti araaramu, warra gara fuula Rabbii deeman, Rabbi umrii isaanii haa dheeressu, warra umriin jiran isaan xiqqeessuuf yookaan isaan wanti jechuuf osoo hin taane.